yeroni ganama silade mudaf dufu wanti takanju yeshan injirtu maleni injiru wanti takanju achiratu kam ila adwa antana e tariyo bakadde bike ni fayaje ya yo sanje chuda dubanat fakat de blessat le bilbile jollen tenya ba e daba jira jolle sila akka nadiratti ko kama qabdu arafatin dabne mane datti shamsuddin ta jolle lubbu fi ware gam ofi umri isi kutu ummata kana dabatte kan ille akuma san heriya makena katore bon samarka akasitti fayya dabe nille gammatuyu obolesi kuni nama halkani guyya anafde chuda ani beji kiyere jira gammatti na egeni guyya takka yadalle waldam guyya takka oso yadal waldam hinjedin akana jalan hatamne gode na egeni yero ani jalqaba qabamu namni boya video warabe ani hidame kiyalle bakamratti bilbile ummatatti na iya ture yo ani dabame denga dabara dabre jechuda nama ammo na barbade en dubbatin na nje degar warratu badda mobile bite wa marabite kuma sadde badde na barbade bakasani na fule jechuda ofsa ahmeddin olma bilbila ture dengadda arge barrefama nasruddin adam barrese dugana tifakatu dide juma turban arra mo kudashani arati sura ka ega dise ofsan jechuda dugana tifakatu de blessat label bile isat label bile abe bay ega dake sese ne jechuda hiriyoni tenna fi jollen dugumatti namni koni kardina guta wa marana guta wa amran najabe sature ugana nu qamnu jollen nu qamnu warri ufkennani ummat ufitif jirenya ufich ala kanamatif mucan kuni yadatta indu banemale hoji gara gar gar safine majabe suti wan qabsunu ta kanam bifatu yoka kardi qarshi dibba qabate shantama na erga akasani yani ugarabbi usana bangati dukawunta jira qabata amma wanni goonu hakuma bishana kuma hafe olqaban jedhani ragudda namma dalagaati yaratti wanti yefadde rakko duftema dufte jedhani bo osontane akkamitti formata goona kajennu tarabbin du'aa'i kadhanna inshaallah ta'ala taani ammoka inshaallah ani dengattu harge ture harge raul kufe gandisani baroota jedhani oso kasu beke kajira tate tikura ture amma le inshaallah ta'ala guyya murasa kesatti guyya afursadin challe kesatti konkurata tunjire male kabira dakutaya kabira dake rakko isa formata gara formata denutana inshaallah kan du'ai manni ha godu shakita kan qabu manni kenna ko jinda batu bakamaratti yechuda sena isa le qajele beka namakana baqattu man turani maatin isa baati qabsaawta biyaya manke sa turani yoo ya ta ankarasin turani kumbi guutu jechuda akkuma maati keetiti akkuma maati keetiti isille ammanu simbe ko wanati asiraachi ay tisfakkaati karwatille maati qabsaawta keessa baate inshaallah umni keenna wajjin dhaabata jedhe abdadda gara kaani ammo wanni ummata keenatti dhaamannu kanuma bille narka badde fawziya uma dubbadu wallale dubbi narka akuma atijatte ani supposti mucasani arketin amanun dadabe obbole safin barrese malif isafin barrese dura injiru obbole safin barrese galgala na de bise rokkana jechu akasi ando dukuba enna dukumonti semale sammun senyan ega si bar pozia ni bar kana kana usam bar kana tikana teje nahu bachi se amonti nitugo nu yo jrate
takka gama fayya isarratti hojjechuu qabna nuti oromoon tokkoffaa lammaffaa mucaa kana gargaarree waan inni hasaare sanii tarii yoo bakka deebiteef ni fayya jeeyyaadha maaliif seete ama keenya naannawaan an itti dhaladhetti jechuu osoo nun ijoollee nama wahiitu ture beeta namni sun hoskii qaba dukkaana jennuun gaa nuti karaa keenyatti akka naannawa harargeetti dukkaanni kan huccuuti hoskiin immoo kan waan xixiqqoo itti gurguran kana dukkaana qaba namni sun jechuudha akkasitti boruha silaa deemee finfinneedha meeshaa fidatu maallaqaa fi waan qabu gartee waan silaa deemmatu walitti qabatee hoskuma keessa kaa'ee gara manaa deemee rafuuf deeme yeroo inni ganama silaa deemuudhaaf dhufu wanti takka hin jiru meeshaan hin jirtu. Malee ni jiru wanti takka hin jiru achirraa tuqame ila aduu har'aan tanaa yaani ilmi isaa fuudhee jira intalti heerumte ila aduu har'aan tanaa inni fayyaan qabu maaliin jedhama amma yeroon ta'u gaafuma san silaa waliin bu'anii warri biyya teenyaa sun jechuun yeruma san osoo gargaaranii namni kun yaani wanni kanarran gahu jeetiin yaada isteeppii kanarran gahu maaliif wayyaa hullee ta'u ni jira ilmaan isaa kanallee guddifachuu ta'u. Kanaaf nuti oromoon itti dhusuun qabnu obsaan nuuf nama qaaliidha. Obsaa jechuun nama gaafa teknoolojiin hin babal'atin waa hedduu nu barsiisaa ture haa galatoomu. Galata isaa san har'a nuti gargaaru qabna oromoo bakka jirtanii namuu. Ka suudiitis akka suudiitti wal jaarree maaliif riyaala 10 hin taane isaaf bu'aa takka. Qabiyyee jirtanis akkasumatti waan qabdanii gargaaraa qabiyyee garaagaraa jirtan namuu wal jaaraati. Obsaa amaddiinaa fayyifannu. Isiniin jaa yaada yoo qabaatte amaddi. Kanuma yaadni jiru inshaallah shakkii takkaa hin qabu uummanni keenya akka gargaaru shakkii takka hin qabu jechuun dhibbaan dhibbatti amana garuu akkuma atillee dhabde nullee odeeffannoo dhabne namni mucaalee nuun deebifne obboleessi illee bilbila isaallee hagamma dhabne malee uummanni keenya. Maatii isaatis anaatu baasaa sanaan irratti isaadha inshaallah. Inshaallah ta'ala walumaa galatti akka gareetti illee haa taatu. Akka goofandiin hin banamaa fi tana inshaallah waadaa isinii seenna laqa taate fi fayyaa isaallee taate wanni amma asitti yoo dubbadde hojitti hiikuu qaba waadaa akkuma seene inshaallah guyyaa kibxata yookaan salaasaa jechuudha bira dhaqee bakka jirutti dhaqee jechuudha ijoollee biraallee dabaladhee bira dhaqee. Mee rakkoo isaallee uummanni keenyallee haqa sanillee haa socho'anii baga dubbattee dubbatuu qaba inni nu jecha anaaf jecha viidiyoo meeqa waraabaa ture meeqa naa'iyyaa ture ni yaadattaa gaafa asii mallaa inarraa fudhatamu dhugaa osoo oromoon wajjin dhabatu baatte kamaraadhu jechuudha gaafa dirree dhawaa dhaqee halkan deemee dildila gubbaa gahe uf darbuu akkamitti maal ta'e kan jedhu saafi caffee raamisii akkuma sana obboleettii teenna saaliha namni ammoo. Poosti godhee bakka maratti wanni ta'e isa ani akka dhuunfatti dirqama narraa qaba haqa narraa qaba zaahiruma haqa narraa qaba haqa narraa qaba uummanni keenya illee isaa inshaallah abdii irraa qaba dhibbaan dhibbatti amana uummanni keenya hin rakkatan malee hidhatti dhuman malee rakkinuma kana keessa dhaabatanii osoo hin ifatin bakka marattuu inshaallah waliin dhaabatan jedhee abdadha. Fedhii rabbiitiin obsaa waan inni barbaadu yoo duniyaallee taate yoo yaalallee taate bakka silaa yaalamu sadarkaa yoo biyya alaallee ka geessinu taate biyya alaatti oofne hin fayyifanna jedha inshaallah uummata keenyaan wal qabanne asumaan jedha dhaamsi kiyya kanuma dubbatu caalaa dalagutu caalaa inshaallah bobboonne furmaata gara furmaata furmaanni inshaallah wajjin dhaabanna. Obboleeyyan keenya warreen dhagaa'aa jirtanillee hin beekna isiniif achiifnellee waan maraa isinitti qoonnaa rakkoon oromootu anuyyuu qaanfataa waa poostii godha malee waan godhu wallaale mii argaa jirtaa waan an poostii godhaa jiru ijoollee haadhaa fi abbaa hin qabne tahaadha hin qabne waa baay'ee jechuun dhiisuu hin dhiisu osuma jedhu poostii godhaa rakkoon haa baay'attullee haa taatu inshaallah. Ha gargaaruu fedhu xiqqaatee guddatus dhiifama xiqqaatee guddatus si gargaara ati waan itti jirtu itti fufi jabaadhuun siin jaaluba ati akkuma dur har'allee jabaadha ka dur caalaa jechuudha jabaadhuun siin jaa sumaanuhi baga jiraatte ammallee umrii dheeratu bakka jirtutti nagaasi hawwaa yaada keetiifis na galatoomii siin jaa makkeetti. Tole yaayyee galatoomii atillee galatoomii.
ulfaat ufozia teenya rabbi si haa eegu atillee akka bakka hamtuu jirtu hin beeka haala keessa jirtullee hin beeka haaluma san keessattuyyuu quuqama qabduuf jecha osoo haalli isin aanjiin atillee akkana dubbattee obboleeyyan teenna warra asirra jirtan hundi keessanuu walatooma baay'ee isin jaaladha baay'ee ulfaat ufozia teenya atillee inshaallah ibsaa keenya ni yaalannalleedha mallaqaallee yoo taatellee wama fedhen yoo ta'e fala dha'inee fala rakkoo isaa hin furraaf jedha guyyaa isniina barootaa dhaqee bakka inni jirutti viidiyoo isinii waraabee rakkoo jiru isinii ibsaa kana isin waadaa isinii seena isinii jedha baay'ee galatooma fayyaa ta'a isiniin jira inshaallah.